My diasporoche, my ijoollee biyya Araboche, my people, isin galee miti. Namoonni an isin hin beeyne, ka isin na beeyta, warri akkasii akkasii sunniini dooktorii keessan sagalee keessan barbaada, tumsa keessan barbaada. Lola addunyaa sadaffaa qaba, isin galee. Ani hin sobne kana, wallaahi soboo jettan mudaa muddii itti dawwalaa gaafadha. Isa dhugaa Rabbi, ani hin sobu. Maal rakkadhee soba? Abbaan barbaadda waan an jedhe hin gootan, kan barbaadne hin dhiiftan maftaachuun. Wallaahi, wallaahi hin sobne. Namoonni akkasii sunniin baay'ee waan jirtaniif, warra isin beekullee baay'ee waan jirtaniif, tokkoffaa April 20 galgala osoo hin geenne, boruuf iftaan Google irraan coinii bitadha. TikTok coin jedhaatiin search godha, achiin login godha, bitadha waan kennuu barbaaddan. Qurxummii kennuu barbaadde, makiinaa kennuu barbaadde, Rabbiin si laaffise, leenca kennuu barbaadde, leencota kennuu barbaadde, TikTok kennuu barbaadde, mafteeno. Kana naa kenni, kana naa kenni, ani sheemin na qaba. Isin galee miti. Sheemin na qaba, hin saalfadha. Wallaahi hin saalfadha. Lafa jala bitadha taakka. Takka. Lammaffaadha mootu, warri dhuftanii na bira dhaabbachuu barbaaddan, akka ani mooyamne barbaaddan, sinigalee, ani isin nan erganne, ofii kiyyaa taphachuu murteesse. Yoo mooyame mootu isin qofa, isin hunda arrafamu. Because jarri akka isin na tuffattan, gowwaa kadhattu minaamin jettan kana miti. Jarri timirtii kiyya ka isin shakkitan kanallee kama dhugaa hin amaneera diinni. Diinni amaneera. An dhugama isinitti himaan. Yoo mooyatame waan arguuf deemtan, akka waan isin na argattanii booda natti hin boo'ina. Isa dhugaa Rabbi isinitti hima. Isinii galee miti. Timirti kiyya ka isin tuffattanii halkanii guyyaa meetii waraqaa ragaa fidii maal barattee jettan kana jarri amaneera. Doktora Oromoon qabduu jedheera jarri. An dhuguma isinitti hima. So kanaafi yoo namoota akka waan isin hunda mana tokko ol hidhanii qilinxoo isin buusanii, isin namni ka'uun በኋላ Oromoo qanaa biloo haa jedhan, akka waan miila nurraa muruu hedanii, akka waan rasaasan nutumuu hedanii, isin galee, an dhuguma isinitti hima wallahi. So kanaafi warri na taphachiisuu barbaadan, warri dooktorii keenya cinaa hin dhaabbanna jettan, haarootti warri giftii akka itti kennan hin beeyne, search godhi Google. Ingiliffa hin beeyta, biyya faranjii jirta irra hedduun kee waan ta'eef, Google giba, TikTok jedhi barreessi, coinii itti aansi dirgim godhi, qubaan gadi login jira, innu sii fida, achirra xaggootee bitataa jechuudha. Kanarra yoo zirzirii isinitti hime, TikTok inni adaba dheengadda akkatti guyyaa 4 adababe mucayyoo Kanaadaa takkatti himutti. Takka achi jalaan ilillii gattu qeerri charchi godhee ol kennutti sa'aatiin waliin eegu. Sa'aatiin waliin eegu. Lafa jala har'aaf boru bitadhaa qophaayaa. Wama niyyattan bitadhaa qophaayaa. Eheen arge, eheen arge, eheen alelem. Tokko kana. Tokkoffaa yoo mo'atame akka Oromootti arrafamtan, lammaffaa yoo mo'atame mootu Oromolleen jara wajjin akka Arsiitti illee isin arrasiti, maqaan keessan hin mi'aaya. Isin galee, akka Oromootitti illee jabaadha, ummanni Sikkoo Mandollee jabaadha. Ani waan booda isin dhufamu isinitti hima. Anee woxichaa loka ije keessaa baheera. Maqaa keessan eeggadha. Anda'ee anda'ee maaliin ga'e, maalitu maqaa itti baafata? Ani isinitti himeera waan booda dhufu. Isin galee miti? Jabaadha, maqaa keessan eeggadha. ከዛ በተረፈ arrabaan maaliin maaliin asriin hin beeytan, sodaachiseen uumamuun hin jiru. Isin warrasaasa keessan qophaa'uudhaan ani mootu akkaataa itti lollee mo'annu mijeessuuf tokko takka kan. Lammata mootu, gifteroonni keenya warri waggaa 3, waggaa 4, waggaa 5, waggoota 5 TikTok kanarratti dadhabdan, booda gizee ammoo yadhe saalfattaniitiin, "I'm sorry doctor, busy ta'e, hin rafe, jinnii ta'e," I telling you, ammoo isinitti himaan, hidhatteetiin dhufurra, akka itti gasti seentu dhabdee rakkachuurra, TikTokii kana logout gootee login godhaa oolurra na ምንም ችግር የለም። Every single gifterri Oromoo kamuu kootu, ilillii takka kenni, yoo fete join godhi, commentii barreessi. Kiisa keeti, an kiisa keeti irratti abbaa miti na atti fura. I am obboleessa keeti. Maallaqa keetitti ani onnoo jedhu. Ani ka barbaadu baay'inni kenna irree kenna dhufteetuma tap tap gochuu kee qofa barbaada malee, wanni hidhatteetiin as jala teettee na laaltuuf takka hin jiru. Siif jecha waggaa 27 baradhe. Si galee, eegaa yookiin mooyadhe yookiin mooyatame booda dhuftee sorry jechuudha, dhufteetuma jala kana tap tap godhi. Yoo birrilleen garaa si nyaate, wallaahi dhuguma sitti himaan, hiikkadhuutuma kootu, levelii kellee hiikkadhu kootu. Kalaaluun keen oolle hidhattee yookiin TikTokii faken hin laalin. Ana akka namoota biraa miti. ደስ ካለ ትሰጣለህ፣ ደስ ካላለ ትተዋለህ። This is freedom. Freedomii baranne waggaa 27 gaafa barannu jechuudha. Wallaahi dhaziim Ka kennellee rabbi si haa kennu siin jedha, jaalalumatu dabala. Yoon kenninillee ani ima si jaaladha jechuudha. Maaliif foon gara ofirraa kutee si geessu hin jiru. You are my brother and my sister by Ingilizanya akka isinii galutti isinitti himaadha. Ana biratti no problem. No problem. Tokko kana. Lammata immoo ijoolleen isin hin beekne, ijoolleen isin tana dura hin argin baay'eetu dhufee isin gargaara. Leencota gurguddaan jechuu. Koottaa wal daggafaa. Ishee namni shan, namni jahan dhufu geemii kiyya si galee. Kophaa kee kophaa kiyya dhiibuu hin danda'u, hin mooyatamaa kennee minaamin atti bal. Ijoolleen isin hin beekne, wallaahi, ka isin hin beekne dhufanii leenca shan jaha warra darbantu jira. Yoo xiqqaate lamaa ol warra darbantu jira. Warri tana dura takkaa isin geemii irratti hin argin. Hin argin. Ishee okay, gifterochi kun ergaan gifterootaaf nuu bakka isin hin sodaatina, kotta. Ka kanarraa ani inboxii namaa barreessuu hin sodaadha. Yoo duraan ijoolleen keessan isinii barreessanii isin ababbalanii maal maal jedhanii ka isin fide isin fidan ta'an immootu ani hin beeku waan akkasiisan. Wallaahi hin beeku ani. Isinitti booduu fi miti. Dhufanaa dhufanii, hafanaa hafanii fi miti. Ay machinyi. An jaartii xiyyayyuu beelee jechuun itti himachuu hin saalfadha. Na amantan, na amanuu baattan, yoo barbaadan haadha seenaa. Garaa na nyaatu deemee gabbayee alaa nyaadha. Yoo barbaade mootu akkasuma dhageetiin kaatuu nama ciisu. Eenaal በጣም አይናፋር ነኝ። እሺ kanaafi wanni keessan dhufee, please, rabbi jedhi, bullootiyya mangistii kenna, my king, my kuwait, my akkasii na bira dhaabbadhu. Wanni ani jenneef sheemanyaadhaan dhimma dhuunfaa kiyyaatitti በጣም በጣም ከሚገባ በላይ አይናፋር ነኝ። Wallaahi, wallaahi, kakadhe sitti himaa. እሺ karaa kanaan na hubadha. Akka carraa nuun barreessine, ebalu nuu barreesse, ebalu nuu barreesse, ebalu nuu barreesse, inni eenyu oli maa share nu godhuu de maa nuu barreessuu de warri jettan hin saalfadha. Homaa gochuu hin danda'u. እሺ hin saalfadha. Ani gootummaan xiyya kaameera duratti bakka mananni jirutti ifaaf bilisa. Ifaaf bilisa onneen kiyya kama akkana kana malee inboxii geennan dabeessi ana ga'u hin jiru. Inboxitti dabeessi akka ana dabeessi kun amma dabeessi akkana hin jiru. Wallahi kun amma fayyee faa lakkoofsa jira qaba, hin barreessineef itti onnoo hin jenne makka. በጣም iluun amma hiriyyaa kiyya kanatti baay'ee dhiyaatu hin barreessineef. Gurree, just my brother, obboleessa kiyya xiqqaa xiqqaadhayyu hin barreessine. Wallahi inboxii isaa yoo feetan gisee argitan gaafadha. Sini galee soo kanaafi በዚህ angle ተረዱ። April 20 kun guyyaa dhufe, guyyama sadiin nafe. Yaa rabbii kiyya, maaloo abbaa kiyyatta. እሺ karaa kanaan hubadhaa wanti. If you are single, if I win, inshallah, I come America, I surprise you, jilbiifadhe wanno qalabati sii godha yoo single taate. እሺ jabaadhu, atillee carraa kanatti fayyadame, atillee du'aayii godhi. Waayii taa'uu dhaqiitiin du'aayii godhi ati wanti yoo single taate. I telling you. Waayii taa'uu duratti seenaa dalaynaa siin jedha mooyannaan yoo yoo mooyatamne dabeessa eenyu fedhare. Yoo mooyatamne gadhee dabni fedhu hin jiru. Yoo mooyanne, if you are single, White Houseiin ija Trump duratti jilbiinfadhee ababaa diimaa kana sii kenne qalabatti. Haganaaf hagati dooktorri abbaa jaartii lama, Kaayiroo haadha seenaa, Ameerikaa waantiyyaa. Guyyaa tokko Ameerikaa, guyyaa tokko Kaayiroo. ፈታ ዘና ማለት ነው። Okay, rabbi okay siin haa jedhu waa hunda. Kanuma ka himmoona, inshallah himmoona. Waanuma moonuu natti fakkaata miira uummataa yoo ilaalu. Akkas irra hedduun ijoolleen baay'ee warri akkaataa TikTokii giftii itti bitatanii jira. Nama namni baay'een gizee keessan na gaafattan hin saalfadha. Isinitti hime bara. Giftii sii kennuu barbaannaa gizee naan jedhu namatti himuun saalfadha. Wallaahi namni itti naa barreessee ani itti hime hin jiru. So amma walii galatti isinitti himu, ijoolleen biyya faranjii jirtan karaa rakasaa jechuun karaan gatiin gadi bu'aa Google irraan seenaa. Recharge TikTok coin jira, Google irraan seenaa. Achi login godhaa bitadha. Osoo sa'aatiin hin genne har'aaf boru bitadha. Yookiin guyyaa Sunday, taphni Saturday dhami afaan keessaniin Sunday, jum'aa kanneen bitadha. Warri biyya Arabaa jirtan immootu wal gaafadha. Hin beeku biyya Arabaa kana. Kun kaardii itti guutan jedha, kun maal maal jedha, maal maal jedha, hin beeku. Alaa kulli haal leenci biyya hundarraa hiriiree dhufuu qaba. Itoophiyaa irraa eegalee, Somaaliyaa irraa, Keeniyaa irraa, Su'uud irraa, Kuweet irraa, Qatar irraa, Dubaay irraa, Bahrain irraa, Omaan irraa, waan Antarktikaa hin taane biyya Oromoon jirtu hundarraa doktorri ye ala ye doktora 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 sabaa ta'uu mirkaneessuu qabdan. Akkuma ani waggaa 27 isinii baradhe isinii galee hin nyaadhu dhugu jedhee bofaa fi raammoo nyaataa isinii baradhe, stand with doktoraachiin jettanii jaalala doktora qabdan agarsiisuu qabdan. I telling you, ishii akkana. Sagaleen doktora haa dhagayamu. Akkasuma godhaa. Isin akkasuma godhaa. Wayiif isiniin jedhe ganda hundarraa koottaa, because እኔ አሸንፋለሁ. Maal gootanii galata dhabdan? Tokkoffaa, maal gootanii galata dhabdan? Lammaffaa, maal goonaa wal saalfanna? እኔ አሸንፋለሁ. Kanuma godhaa. Wallaa akkanuma godhaa. Akkanumatti bakka araadaa walirraa haa taanu ishii. Kanuma akkanuma akkanumatti nama kadhatanii, akkanuma nama kadhatan moo akkam akka biraa? Wallaahi eessa alfadha waan dhuunfaa kanarraa osoo kanumaa yaa taate yoona bar nama 6000 7,000tu lolee na laala. በጣም shame ይዘኛል በቃ akkanumatti araadaa ta'a bakka waan an dalga dalga deddeemu kana isin akka fardiitti ilaalaa ishii. Akaayiin osoma kolfitu gubattii jedhani. Bakka akkas godha akka በእናታችሁ በእናታችሁ Oromoo ishii, በእናታችሁ በቃ April dhiisi abdii har'an barbaaduan nagube uummanni kun April 20 Chicago, April 20. Haani atillee itti jaalallee keetitti. Timi. Shamarran wannoo keessanitti sheeka dhiisaa isinillee lolli guddaan addunyaa kanaa as deemaa jira. Sila namni maa miira keessa gala yaaba. Amma eenyu giiftii naa kennaa isin hin jedhan. Uhudii galgala akka Itoophiyaa sa'a 3tti qabadhu kottu waan kennuu barbaaddu. Ililli irraa kaasi haga barbaadde. Zis amma hin barbaadu. Rasaasan abbaa akkanina. Ay mootii. Rakkoo warra Wallaggaa kunoo kana bakka diina arginanaaf diina firallee addaan hin beekan dhukaasum. Har'aa mitii siin jedhe mootii. ዛሬ አይደለም. Kanaaf bara nama shamarran Wallaggaa hin fuudha jedhee dhiira kunoo eegala. Ayyoob ta'uut bakka miira keessaa bayaa. Inni hin barbaaduan amma na jalaa dadhabdan ta'uut. Jinni natti ergate. أعوذ بالله, jinni illee natti ergate. Amma ililita kanaan kennina. Ani ka barbaadu gurbatti ciqilee takkaata waan taakkuu takkaata moo'achuudha. Sini galee wallaahi ka barbaadu sani sini galee kasanirra hafeen yeroo tokko tokko uummanni keenya warri miidiyaa kun faallaa yaadaan geemichi asraggicee minagraachuu yookiin gumaa ijoollee kennaa baasudha yookiin jalatti dabalamuudha malee taphichi tapha kaayyotii miti. وبالله الكريم tapha kaayyotii miti. Kun warra natti dhiyaatan gaafadha, warra akka dhufa jechuudha. Tapha kaayyotii miti la. Ameerikalleen dantaa isi cufatte malee ispoonsara hin qabaan. Kanaadalleen dantaa isi cufatte malee ispoonsara hin qabaan. Kaayyoo miti. Geemii kana yoo mooyamellee kaayyoon kiyya wanni duubatti akkana doolaara takkaaf irratti hin jiru. Qaata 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 naqannee Tiraampi dhufee nu harkatti qabe. Silaa warra diyaaspooraa taane kaappichiinoo isin affeerra bar. Ingiliffaan sila, "Oh my God, I am very tired now," ምናምን jenna. Wallaahi laziim isin galee hin beektan. Intalli heeruma natti hin geenne, gurbaan fuudha natti hin geenne, ana taatu jaartii takkitti tana wajjiinuu rakkadhe, lammata fuudhuun barbaadu. Geemiin win lose win gochuudha malee kaayyoo miti. Yeroo tokko tokko geemii kaayyoo gizee namni qabatu kaayyoo san fashaleessuuf teettanii nama laaltan. Kaayyoon kiyya tokkoof tokko mooyachuuf mooyachuu qofa. Mooyachuuf mooyachuu qofa. Sini galee. Kaayyoon kiyya tokkoof tokko mooyachuu mooyachuu qofa. Win gochuu qofa. Ishii akkas akkas kunoo faayyaallee taatu guutuu qaba gargaarsa fi miti. Amma yeroo tokko tokko yoo gargaarsa fi bifa kana jijjiirachuu hoo jedhe, amma akka ani hin diimanneef hafuuf amma sini galee faalla faallaa deemnan waan ta'eef an Turkillee deemee bifa jijjiirachuu hedu, ilkaan biyya kiyyaaf dhabe kanallee qaxxalachuu hedu, because ishaaradha kun ለአገሬ ነው የወደኩት፣ ለአገሬ ነው ጥርሴን የሰጠሁት። በአማርኛ እንዲገባችሁ biyya kiyyaaf ilkaan kiyya kana kenne. Lolee osoo lolchiisu rasaasni asiin kasilaana dha'u ilkaan jala qabee gara ilkaanii gore. Kanallee gaxxamatuun hin hedu'an, bifallee hin jijjiiratuun hedu'an. Sinii haa galu. Maallee bakkeen biraa bakkeen narraa irratee isiniin amansiisu. Evidence ma dhabee bara. Maali wanni biraa? Maali ree wanni biraa? Maal jedhu? Rifeensa ittiin dhaabachuuf jechuun rifeensi hin jira kun ka ilaa yoomal qiyaamaa dhumuu miti. Siqaan jiru achi kun as biqilaa jira iyyuu taafte. Biqilaa jira. Maal jedha ree?